sirriitti waa yaadata. Aha. Ijoolleen immoo waa tokko osoo nu hubatiin amma mucaan hanga Okay, namaa wal mucaan sun jaalatan immoo qalabatii namaa waliin godhate gallakkisaa jiru suuraa. Mucaa bareedduu tokko waliin mucattiin immoo si caala bareeddi fakkaatti. Garuu si irra yaa bareeda. yaa Beekaasi jeengalle. Iddallanii garuu beekaa laasaafan. Okay. Mucaa wayii wallahi qalabatii godhatee ture. yaa anatu dura qalabatii godhate la akkana dubbiin isinitti hima namaan galleefiif sinan ibsaa jechuudha. Majammara anaaf isa wal jaalataa osuma wal jaalannu osuma barannu wal jaalannu osuma wal jaalannu maatiin kan koommoo nama biraatti na kennan okay siin galle tokkuma Natti himte maatiin akka nama biraatti namatti hin jaallannetti si kenne ji'a 5 6 7 dura natti himte bartaas muraa. Aha. eeyyen beetasabiin nama biraatti ala jarrina kennan waan immoo mucaa sana jaallachuun hin dandeenye. Beektaa an giseen ni kaayedhatamu waggaa lamaaf ni kan irra taa'e kan mucaa sanaa waggaa lama kana muluu mucaan ni kaayedhatamteetti tasfaa qorrata jetta akkuma nama Mucaan jaalalleen keessa. asumaanan bakka fuudhiin jedheen anillee na jajjabeessee fuudhi minaamin jedheen anillee isaan sun baay'ee gatiin miidhee jennaan fuudhi minaamin jedheenaan fuudheen nu warra fuudhee jechuudha. Mucaa kana naasofsiisuun jammarre gama jammaraa yeroon akka jedhu akka fuudhullee godheeni kazaan ani immoo nikaan qabamti nikaan ko gatiin irra jiru enna maatii ko as qayyamuu barbaadu anaadhaaf abbaa kan ko hedduun jaalladha waan ta'eef jaraas qayyamuu waan hin barbaanneef osuma jaalladhuun hin dhiisee beektaa eegan dhiisee immoo mucaa sana inni immoo fuudhe giseen warra fuudhu inni jaalladhu kun giseen fuudhu bakka almoo mucaa sana nani jechuudha aaree waan san beeku na barbaadu sulma nikaan ofirraa buusee jechuudha. Nikaa eegan ofirraa buuseen booda mucichi fuudheera fuudhee wajjin jiraachuu jammaraniiru natti faqee jiraachuu jammaraniiru maulumaan jiraatu maatiidhaan Biyyumatti gaa kan inni fuudhu kun biyyuma keessa. yaa ani biyyattan nikaa hidhatamee innis osoo ajjiru fuudhee iyyuu inni immoo innaa osoo ajjiru dura araatii asii osoo hin jiru kazaan eega fuudheen booda immoo isaafis hin taane bakka jireenya jechuudha. Injiraame akkuma bakka jaalala ijoollummaa innis irraanfachuu hin dandeenye anis illee irraanfachuu hin dandeenye. Kanaaf walitti deebina malee isumunum maqtoota adalan biyya keessatti sin hojjeta birriidhaaf dhufe immoo birrii zedduu ilaale minaamii warri jedhan immoo No zedduu dhiisan. Isa birrii dhiisa birrii rakkoon qabu. Yaa isa ijoollee akka jedhan jechuudha mucaa mootii eega fuudhee mucaan maatiin waa qaba yookaan ilmoo fira mangistii sana dhiisate waan si gaafa. Jiraachuu hin danda'a jechuudha. Dhageessanii. Zedduu amma mucaa sanarraa adda bahee moo mucattii fuudhee sanaa waliin jira ture qoy. Mucattii sanaa wajjin inuma maatii kennanii fi mucaa. Maatiidhuma kennanii fi seeruma namaatiin nikaa godhatee fuudhee alaalaaniin sin jedhaa rabar. No waliin naagalee bar sun naagalee bar adda bahee moo waliin jira yeroo ati isatti deebisu siin jechuu barbaadeetan malee. Osoo ana wajjin jiru siidhaa wajjin jiru na haasofsiisee naani na haasofsiisa siidhuma wajjin na osoo jiru. Isiins immoo waan beektuuf jaalalli ijoollummaa kun hin irraanfatamu minaamini jedhanii wal lolu sababii kooti manuma keessatti wal lolu sababii kooti jechuudha wallala taa'u. Yeroo kaate waa'ee kootiitiin aadaa rabbii keessiin akka na jaallatee turee fi akka ana wajjin ture hundayyuu itti mee kee jaallatee fuudhee jechuudha. Innillee itti mee fuudhee gaafa fuudhullee itti mee waa hundayyuu itti haasa'ee kee fuudheen jechuudha. Fuudhee immoo isiin immoo sababii kooti aadaa rabbii keessiin sababii kootiif aadaa rabbii keessiin mana keessatti jechuudha. Khalaas anillee nikaan kun buusee innillee fuudheera bakka tokkoof tokkoon lamman immoo jaalala ijoollummaa waan qabnu walitti deebine. Isii sanarraa adda baheeraa inni isii sanarraa adda bahee si'eettu kanarraa inni adda baheeraa. Na bira jira ana filatee dhufee bar biyya kana anaaf jecha dhufee. No adda baheeraa si filatee qo'e katti dhumnaa adda baheera moo waliin jiran jedhee.
sababa kooti wallalanii jiran biyyattuu. Garuu ni kaawwal irraa qabanii ni kaawwal hin jira walloliisa suma wallolan malee. Zeddo. Miira keessaa bahi miira keessa seequu. Zeddo. Bilbilaan natti fakkaata. Ani immoo miira jaalalati miira keessa galchin ta'e natti himtee turte dhugaa dubbachuu fi ji'a jaamoo maal akkas wala eenyu godheefiin ture akka oduutiin dabarseefiin ture waraabeen ture akka jaalallee ganamaa kana jaallattu jaalallee ganamaa qofa osoo hin taane immoo akka isa feetu natti himtee turte garuu an soban si'aa ture ammas irraa milkaneeffanneen deebisanii torkeesiitiin an deebisaa. Wallahi anu qaatan nagaye duruman beeka dubbii kan. Jaarsa namaa hattee jedhee walii gadi eenyu godhaa jiru ijoollee namni ammi kun hundi keessanuu sheer taapiskiriin godha maal taatan. Michoo tokkummaa. Wayyee. Kana ishee viidiyoo kan koo firiijii keessan jira silkiin kan koo gube. Firiijii keessa. Wallahi firiijii keessan jira silkiin kan koo si gisee gube. ቀዝቃዛ በከቀበና ጋር ሰና kan si deeffatte. wallahi firiijii keessan Waaqa zedduu adda baafannan dhugdi zedduu. ኮልድ ሩም ውስጥ ነው ያለሁት። Akkam goota beektaa silaa. አና Baradoo xixiqqeessitee feesaalii wayitti gootee dudduubbeedhaan itti laastiqii wayitiin akkas garaasaatti akkas naanneessi akkas. akkas way garatti fakkaata baradoon mo fixaniiru. Neetwoorkii kooti yaa jirana. tokko Zedda sirra bilbilame. Dhugaan. Bakka dhugaan No, jiru maal kanuma kuni kan zeeddoo warri sun warra rakkoo qabu. ammas. Oi Richo sabarat. Hattuu jaanamaa jedhaa jiru ifa gootu bara namarraa argan siin argine bara. Hattuu jaanamaa sana sirreessan ufannaan rakkoon qabu. Warra ragaa ba'uu fi anri isiidhaa jechuudha zeeddoo waggaa tokko jala ga'eera natti himtee turte akka jaalallee kana jaallattu akka maatiin isasiin hin jaallanne ni kaa'eef akka jaalallee sana sirriitti jaallattu har'a osoo hin taane viidiyoon sun jira nan baasa waraabamee jira waan ta'eef ji'a ja'a dura natti fakkaata natti himtee turte jechuudha illee dabarsee fi ture hin boosse gaafani itti dubbadhu waa'ee jaalala ishee kana imimmaan buuftee boosse zeeddoon wallaahi billaahi kunooti zeeddoon hin boosse wallaahi hin boosse jechuudha jaalala isaa kana natti himtee bifa dandeettiin qabu wal makeen akka seenessaatti gaazexeessiif akka seenessuutti zeeddoon gaafa sana wallaahi wabillaahi amma kolfuu dandeessu sini warabbi hin boosse maa nan baasa biliicha barbaadee jira bilbila keessa hin dhabamu nan baasaa jechuudha. Zeeddoon an sobee gaafa sana miira keessa galteen boonyaati. Yaa. Gaafa sana gaafa natti himtu sana gaafa sii dabarsu sana iyyuu. Okay, amma kana goona gaazexaa. Achiin waliin haasofna turre obbolummaa namni sana yaaniin anillee nama sana daangaa malee jaalladha namni sunillee daangaa malee na jaallata. Hamaa saadhiitii karii isaa namni dubbachuu maquma isaatti namni bu'uun fedhuun ture akkuma carraatti nama biraa wayini kaa'idhatee fuudhe. Innaa sababanni nama biraa fuudhe jedhee onnee kee keessaa baasuu waan hin dandeenye innillee onnee isaa keessaa na baasuu waan hin dandeenyeef jalaan hatadhee jechuudha achumaan. Innaa isiinillee waan gosa jiraachuudha murteessite. Na biran jiru malee jala hatadheera garuu nu lammanuun gaayoo ani gatii isii bira dhaqxee immoo sin barbaadu yoo jette filannoon kan isiitti deemuu dandeessa. Filannoon kan isiitti yaani nuti dhiisuu jennuun inni eessa jira? Amma gara Itoophiyaa galaara garuu Suudii jira. Suudii kaaftee Itoophiyaa galchitee gara Dubaay fidataa jirta jecha. Gara biyyan jiru geessa taaraaniin kan deen achin akkuma 500 itti kaffalee isaayyuu tola seetee ati wallaahi. Laa ilaaha wallaahi ati Itoophiyaa akkuma 500 tokko lama jedhee itti kaffalee.
addunyaa kanarraa bar'aati inni naanaasaa reenyu abbaa mana kanaati abdii addunyaa kanarraa hayyarii dhabi fooqii dhabi mana dhabi nama dhugaan onneen kee jaallatu nama dhugaan onneen isaa si jaallatu wajjiniin bishaan gurraacha dhugdee yoo jiraatte gammachuu qabda maaliif jennaan fuula kee ilaalee yaada kee beeka fuula isaa ilaaltee waan isaa beekta waan inni jaalanne waan inni jibbine fuula isaa ilaaltee irraa beekta utuu inni sitti himatiin maal feeta addunyaa kanarraa numa bordhiisnee deemna mana keenya jaalala qabaatteen naan immoo wal dandeessa jiraachuu dandeessa kittaan tokko rabbii kakaadha takkaa iyyeessa akkamii agabuu buleen beeku inni karaarra taa'ee kadhatullee nyaatee dhuma bulaar dhiifnee deemne hundinuu maal nu godha. Wallahi yoo akkam becate bara hoggaa jaatama deemna bara. Yoo akkam guddate. Inteen nu barsan jaala. Haga sirraa haa godha jette kunoo. Wallahi saaduun haga sirraa haa godha jette. Namaan jaaladhu argadhee jirti. Fuula isaa yoo arguun gammada jedhaa jirti. Abbo wallahi gammadii jiraadhu bakka hatte. Seenaa dhaladde wallahi. Sisiidhaan fuula saadii ollaanii irratti yoon ilaale jechuun hin haasa'iniin. Inde warri shamarranii dhaamsa obbolummaati jiruun addunyaa gabaabaadha hadhatee bortee gaafa dhiifni deemnu hin beenu dhiirri keenya irra baay'een jaraa bahaaratu nyaatee waraana dhaqanii du'anii dhumanii nama tokkoon dhuunfadhee jiraadhaa gaafa jettu minnu sheemaayizishin minde aan obboleettiin keessa jiraadhu yeroo san innaati qobaa kee tokko wajjin jiraatte anoshee isa yommuu uumamatti tilmaaman dubartiitu dhiira caala hatamuu qaba. Allahu akbar. Ina fadi saadi walinga wal jira sika. Amma lan dhageeffadhu saadu. Saadu amma yoo fuula isaa argitu kana yoo fuula jaalallee kan keetii argitu san mee maaltu sitti dhagama akkamtu sitti dhagama. Ituun nyaatiin quufa sangarramuu warabbal kaaba fuula saayyuu arguu dhiisii ollaanii irratti orongaadhate yoo inni jiru arge. Yoon sila aaraa jiraadhe yoon sila bu'aa jiraadhe yoon sila abbuuman fedhetti maatii kiyyaa ta'u madaamiyaa ta'u hojjetu waan fedhetti dallanaa jiraadhe isan sila bu'aa rummaan kee xaragadheen kolfa yoon arge jira miti addunyaan kun yaani waan lafa jirullee natti hin fakkaatu ol keessa maayirra wayi yeroo namni taa'ee fa'i lafti nama ammare minaamni akka nama godhuun beektaa miti lafti si jalatti hin bullanne wayi. Naa isaaf jaalladha nama jaallachuu waan alkaatee hawaarra jirtu wayi waa si jala jiru wayi waan cabuu kaatu waan kofuu kaatu wayi itti fakkaatu yoo nama sana argite immoo waa ittimtee haasoftee kolfisiiftee kolfasaa argu ana malaa yeroo waa jedhee haasoftee kolfasaa arge zimmedhee taa'ee sana ishee qadhu yoo laale bakka jira miti yoone salaam nagarii wayitu natti dhagahama bakka waa jiru wayi akka waan fooqii guddaa isaa jaaree qabu akka waan bakka waa wayi abdii wayi jira miti namni abdii wayi qabu yoon akkasitti akkanan godha khalaas rakkoo hin qabu jedhu wayi. Akka waan addunyaan tun guutuun harka kan kee keessa jirtu isitti fakkaata. Wallahi waan fedhe yoo rakkadhaa jiraadhe rakkinni fedhe natti jiru natti hin bullatu. Laa balaan gadi bu'iniin balaan. Wallahi ati bakka dhuguma jaalala beekta. Haadha jaalala. Namni nama dhugaan jaallatee beeku hin beeku wallahi namni dhugaan nama jaallatee beeku. Yoo jaalala sobaan taane jaalala dhugaa si qabee beeka taanaan namni dhugaan nama jaallate wallahi waan kana ni beeka maaliif jennaan yeroo nama jaallattu argite cinqiin fedhe yoo isa madaamii walloltee hamma aartee sukkaaroftee waan fedhe ta'a isati bar waa tokko murteessite akkanan godha yoo ta'e isati jettee kaate dhiisi yoonni siin jedhe illaa wanni akkasii bar akka laamtee akkas ta'e akkana taataa yoo jedhe wanni ati sila murteessite hundi isaa amma bishaan dhuga hin hafa. Kanaafuu itti qabsooftee itti daartee itti ifaajjee itti hirriba dhabdee sadii haa qabaatu bar tokkoomti harkaa fudhatte jechaadha. Ila hamma fakkeenyaa fi miidiyaa irratti Saayidoo Fayaatiif Sumayyaa ni argattasaa. Nama wal jaallatu nama wal hin jaallanne hamma kanatti adda baafadhu waan jarri godhuutti jirani. Hamma nama jaallattu wajjiniin jechuudha. Yoo inni sadaffaa qabaate dhugaadhaan nama sana ni beekta keessa isaa beekta bar jaalala jechuun maanni waa lama tokko ta'uu jechuudha bar. Hamma anaafati tokko ta'u onneen kee onnee keeti onneen kiyya garuu immoo onneen kiyya lamman tokko. Yeroo kee dhahatu keeyyani dhahataa yeroo kee dhaabbata kiyyani dhaabbata. Sadiyoonni qabaate afraffaa naman jaallalutti heerumuuf wadhaan tokkoffaa naman hin jaallanne yama yoo feetes deemi yoo feetes taa'e akkana ta'e naan jedhutti heerumuurra sadi isaa qabu afraffaa naman jaallalutti heerumuuf hidhadha akka kiyyatti ani. Gaafiin sii qaba qo'e deemu tokko gaafiin sii qaba. Dhugaadha barra.